Anaan kan na dhibu namni maqaan jirre namarra kaa'uun maali? Erga yoomiti jaalalli jibba ta'e mahanna ta'e. Si waliin haasaan qabu. Bakka kana callisii deema. Jaalli. Sini ilaallatu si jecha. Jaalli. Deemsa waliin nan dubbadha. Sila kana fudhatti goofsee. Deemsa booddee waliin dubbanna. Lamaan keessanuu qileeli ta'a. Galata. Amma kana guutuu maaliin si godhe? Maaliif fuula hiriyaa koo duratti na qaanessita? Siin fuula hiriyaa kee duratti salphachuutu si qaanessa. Anaan garuu maqaa ani hin qabne anarra kaa'uu keetu ana dhiphisa. Maal jechaa jirta? Galataan bilbila koo na saameera. Karaa darbaa na dhorkateera jettee kan manatti deddeebistuuf maaliif? Ani waan ati jechaa jirtu kanan beeku. Tasumaa immoo akka kanatti wal argina jedhee yaadeen beeku. Maaltu ta'e rakkootu jira moo? Ammas ga'a. Kanarraa akkati fakkeessitu hin barbaadu. Ati akkuma jette ani hattuudha. Nama bakka kana dhaabbatee si waliin haasa'uuf malu miti. Garuu immoo jechatti naan jettee obsa waan na dhorkateefan bakka kana dhaabbadhe isaa sossiisu jiru. Deengadda karaa gubbaatti gara manaa yommuu deemu karaa irratti na dhaabee na haasofsiisuuf yaalee ture. Ani immoo isa waliin haasa'uu hin barbaanne. Jennaan dirqamaan bilbila koo narraa fuudhe. Kanaafuu bilbilli kee isa bira jira jechuudha? Eeyyeen isa bira jira. Guyyaa sanaa kaasee ija kootiin iyyuu isa argeen beeku. Ati bilbila kee barbaadu sirra hin jiraatu. Ani bilbila kee siif fida. Tole, yoon sitti balleessee dhiifama guddaa. Bilise, ani amma kanan dhufeef dhiifama akkati na gaafattuuf si wajjiniinis wal dhabuuf garuu jechatti naan jettee maqaa koo xureessitee baay'ee na gaddisiiseera. Maaltu si hafe? Maaliif nan dhiistu karaa koorraadha? Galata, si arguu kootitti baay'ee gammadeera. Garuu immoo tasuma akkanatti wal argina jedhee yaadeen beeku. Akkamittiin arguu barbaadde? Nama tinette ergiteen reebamee caccabee na arguu barbaadde? Maaliif na hubachuuf hin yaaltu? Maaf akkasitti natti jijjiiramta? Guyyoota hedduu dura na hubachuuf kan fedhan qabne. Har'a guyyaa tokkotti na hubadhu jechuun kee xiqqoo sitti ulfaatu. Galata, maaf na hubachuuf hin yaaltu? Maaliif akkas natti taata? Homaa waan na hubachiistu hin qabdu. Amma yoo hin dandeessa ta'e na biraa deemi. Of biratti si arguun barbaadu. Dhiifama siin jedheeraa bira. Maaf dhiifama naaf hin gootu? Waan goote dhiifama naan jechuun kee anaan homaa tokko nan fayyadu. Ani akkuma ati jette hattuudha. Kana booda si arguun barbaadu. Siafi, waan saafii wanjoon eebeenuu adeemu. Jaalli, ifama ani amma deemuun barbaadu. Ati deemuu ni dandeessa gara mana. Kun waaqaan hin qabu. Kottu adeemnu. Kana caalmaa akkamitti akkan qaanoo barbaadde jaalli? Kanarra maaltu ta'a? Gaafa jaalattu akkasidha. Kun immoo qaanii hin qabu. Rakkoon kun immoo shamarroota keenya hedduu mujachaa oola. Anas dabalatee. Otuu si ta'e maal goota miinatti? Ani immoo akkaan kee miti. Oto akkas ta'e maanimmaa ittan tufan ture jasaatti.
Balleessan kan isaa ta'uu baatee osoo keetee akkam goota. Osoo akkas ta'e immoo dhiifaman gaafadhan ture. Garuu immoo akka kee kanatti osoo hin taane of kabachiiseen. Anis bara kanan gaafadhee dhiifama. Garuu immoo wanti hundumtuu akka yaade naaf hin taane. Biloo situ garaaf barsiise malee inni dhiifama kee fudhachuu jibbee miti. Situ ofitti taphachiisaa jira. Inni bar namuma amma kanatti garaa koof barsiisee miti. Biloo waan tokko sitti himu dhiironni shamarran beekuudhaaf yeroo itti hin fudhatu. Ati immoo deddeebiidha waan garaa kee agarsiiftee isa wajji wal agartee natti fakkaata. Erga wal barree bar iddoo mijataa fi yeroo gaarii waliin qabaannee teenyaa haasofnee hin beeku. Akkas erga hin taane akkamitti yeroo xiqqoo kana keessatti amala koo baratee akkatti hanga naree butitti ga'uu danda'a. Ayi Biloo dhiirota biraa yeroo mijataa bakki mijataa waan jedhamu tokko iyyuu hin jiru. Isaan sa'aatii xiqqoo argatanitti garaa kee si baru sis miidhuu danda'u. Atis kana beekuu qabda. Jaallee inni nama akkasii sitti hin fakkaatin. Inni nama akkasii hin turre. Baay'ee na kadhataa ture, baay'ee na jaalatas. Yeroo sanatti garuu natu baay'ee ofirraa dhiibaa ture. Ayi Biloo kadhaan dhiirotaa irraa boo'icha kee boruu akka ta'e hin dagatiin. Atis dammaqimee Biloo koo. Ani bar suuta isa baruu barbaadeen akkas gochaa ture. Wanti kun hundiin dhufa jedhee homaa yaade. Amma dursiisatu si bare. Atis mo'amtee jirta. Jaallee isa darbee kaasnee too gaabburra inni osoo fi wayya. Tole mee amma isa dhufu maalaan godhu akkam godhaniitu walitti araaramuu dandeenya. Biloo koo isa naaf dhiisiti beenuma yaadeemu. Anaan kan na dhibu namni maqaan jirre namarra kaa'u maali? Erga yoomiti jaalalli jibba ta'e muhanna ta'e. Ana osoo hin taane kan miira jijjiiree jira. Maal taate maali rakkootu jiramu gaafa iyyitus dhaga'inas gore. Lakkee ani iyyaan jiru. Maal gochaa hartaree sagaleen kee nama waa rakkate natti fakkaannan as gore. Ani iyyaan jiru nagaa fachuu keef galatoomu. Garuu nagaa keeti miti? Eeyyee nagaa kootiin si jechaa jira. Tole waan si gargaaru nan qaba. Homaa gargaarsa kee barbaadu si jechaa jira miti narraa deemi. Garuu akkas natti fakkaatu. Homaa gargaarsa kee barbaadu si jechaa jira narraa deemi. Eenyu dha isheen mucayyoo namaadha? Hin beeku. Mucayyoo hin beektu yaadda? Hin beekuun siin jechaa jira. Mucayyoo seera ilaalteef taa'ee garuu ati? Lakkin ilaalle ilaaluu sin barbaadu. Baay'ee miidhagdoo dabar mucayyoon garuu ejjetti ishii beektaan. Ani ishee hin beekuun siin jechaa jira. Hin beeku naan jedhaa maal si biraa deebi'aa jirti miti maal mucayyoon? Eeyyeeni garuu ani ishee hin beekuun siin jechaa jira. Maal jechuu keeti? Darbee immoo mucayyoon bar baay'ee muufatteeti kan si biraa deebi'aa jirti. Marga ani waa'ee ishee waan hin beekuun qabu nan dhiphisiin. Dhugaa kee jechaa jirta mo'ata. Marga kana caalaa gaaffii natti hin baay'isin. Yoo dandeesse afaan kee qabadhu gadi taa'i. Akkas taanaan immoo ani deemee eenyummaa ishee baruun qaba.
Sirbachiisuu koof dhiifama. Garuu wal baruu ni dandeenya? Eenyudhaati? Margaan jedhama. Tol, na baruun maaliif si barbaachise ree? Lakki akkanumaan wal baruun gaariidha jedheetan. Tol, abaaboon jedhama. Maqaa gaarii qabda akkuma bifa kee. Isa immoo galatoom. Amma deemuu nan danda'a? Tole, hin muddamta natti fakkaata deemuu dandeessa. Nambare maqaa ishee abaaboo jedhamti siin jedha. Kanaan dura agartee beektamoo? Lakkeen tasumaa gonkumaayyuu argee hin beeku. Garuu namootan kana dura beeku caalaa adduma taatee natti mul'atte immoo mucayyoon tun. Ilaa margaan eenyummaa ishee wanna tokko ituu hin beekiin dura dhuftee fuula koo duratti ishee faarsuun sirraan eegamu ture. Galata dhiisime ati duraan ishii beektamoo? Nama ati hin beekne ani eenyuun hin beeka. Ani gaarummaa ishee miidhagina isheedhaa dubbachuun koo hanga kana maaf si qoqqooqereesi. Eenyummaa ishee osoo hin beekiin akkanatti na duratti ishee faarsuun kee waan natti hin tolleef. Abaaboo jedhamti. Miidhagduu wayitilleedhaa tasgabbooftu. Nama hanga kana ulfaattu illeedhaa miti. Margaati maaliin nama madaalta? Bifaanii moo amala yeroo tokko nama argiteen nama madaalta? Ani nama madaalirra kaa'ee hin beeku. Wanta ati jettu kun ana tokkumallee naaf hin galu. Ammas hin galu. Gaafa jireenya hin beekne jiraachuu eegaltu siif gala. Akkuma kan koo kana jechuu barbaaddeeti. Hayi galata. Jireenyi wanta siif gale fakkaata malee gunguma wantuma tokko siif hin galle siifillee. Inumayyuu nagaa na gaafatta ofii keetii nagaa na dhoowwite. Maal taatee biloo? Nagaan hin jirumoo? Ani maal godhissiin jedhee ati maal gootiin natti dhufte? Waa'ee gurbaa sanaa jettaa biloo? Maali kun gurbaa fajjajin akkana? Waan namni sitti himu dhiistee ta'u waan biraa maaliif hojjettee natti dhufte? Maaliif jireenya koo akkana gooti? Baay'ee naarii akkas godhe dhiifama. Erga akkas gootee furmaata argatteere. Hagayyuumitti gowwaa taata. Maaliif wanta namni siin jedhu nageessu? Tole karaa biraa yaaleen bilbila keessi deebisa. Kana ma balleessiif dhiifama naaf godhe. Ani hin fedhu. Kana booda akka ati naaf deebistu hin barbaadu. Harka kee keessaa baafadhu. Tasuma bilbila kee isa harkatti dhiisuu hin barbaadu tole. Maaliif wanna sitti nageessu ati? Si dhagayeera garuu amma humna koo ol ta'aa jira. Kanaafuu akkamaa ta'ure? Ammas isa bira deemee gaafachuun qaba. Dhageessa. Kana booda ani dhimma kanaaf isa biratti si arguu hin barbaadu. Anuyyuu ofii kootii furmaata nan fidadha. Yoo baay'ee na rakkise immoo bilbileessi waan madda. Kanaafuu dhiisinaan jechaa jirtaati. Dhiisii qofaa miti. Kana booddee waa'ee isaa dagachuu qabda. Akkuma ati jette qubni isaa garuu baay'ee nama suruura tole. Isa wannan beekuun qabu. Garuu immoo dhimma bilbila kootiitiif isa waliin akka wal argite haasoftuu barbaadu kana booddee. Tole sin jedheera bar. Amma deemuu ni dandeessa. Biloo amalli kee garuu baay'ee natti ulfaachaa jira. Maal ta'in sitti argame? Maali kootu sitti ulfaate? Akka dura sanaa miti. Baay'ee narraa fagaachaa jira. Yeroo xiqqoo qofa naaf obsi. Yeroo dhiyoo keessatti akka duriitti hin deebina. Dhugaa keeti moo? Eeyyanii kaa? Maaliin an amantu moo? Sin amana. Akka duraa ta'uu baatus. Ati yoo si waliin dhaabatan kanaa waa hedduu dubbatta. Amma gara hiriyaa kootiin deemaa jira. Isa kana dhageenya nan si gaafachuuf si nagaan ture.
Dhiifama bareedduu kun sirbachiisu koo ani mucaa sadii gaddaa sanaadha. Bareedduu koo Haa dhiifama maqaan keenya jalaa banne. maqaan koo Abaaboodha. Manni keetiin isa kam? Jechuun koo ati naannuma kanaadha? Eeyyeen kunoo asuma tarree kanarra. Waan sedhoo tilmaametu man dhufa. Asuma taata naannuma kana jedhe. Akkamitti? Tarree kanatti ijoollee dureessatu baay'ata. Ijoolleen dureessaa immoo miidhagoodha. Atis isaan keessaa tokko ta'uu malta jedheen dhufe. Ani garuu intala sooressaa miti. Intala warra harka qalleessaadha. Garuu akkasii fakkaattu ati. Maalan fakkaadhaare? Namuma qananiidhaan guddate fakkaata dhugaa rabbii yoo ilaalan. Naannoo keessanitti ijoolleen harka qalleessaa hir'ina miidhaginaa qabdi moo situ hir'ina ilaalchaa qaba garuu? Ani fakkeenyaaf ilma hiyyeessaati. Bifa kan kee ilaali kan kiyya immoo ilaali. Baay'ee mool gata fardumaaf lafoodha dhugaa rabbii. Amma kana of wallaaluu maaltu fide garuu baay'ee of wallaalteerta. Maal jettee? Hir'ina yaadaa qabdan jedhe. Maal jechuudha immoo? Ani ofii kootiif iyyuu gara ergaa deemaan jira. Waanuma fedheef iyyuu of ta'e. Ani hin jenneere mucayyoon kun mucayyoo manaadha. Akkas ta'an immoo asuma taa'ee eeguun qaba. Dhiifama Abaaboo. Reefu waan naati naan jette waan naaf hin galleefan asuma taa'ee si eege. Ani na eegisiin jedheera moo? Eeyyin ati na eegi naan jenne. Garuu immoo ati Abaabuma ishee gaddaa sanaadha. Eeyyan isheedhuma. Akkamitti ana baruudhaaf dhufte guyyaa sana? Galataa biratti si arginaanas si baruudhaaf dhufe. Fuulli kee naaf haarawaa taanan guyyaa sana. Galataa kam jettaati? Galatuma guyyaa sana sin barbaadu siin jedhe sanaadha. Hin dagatte moo? Homaa gargaarsa kee barbaadu siin jechaa jira miti narraa deemi. Atii fi Galataan waliif maalire? Anaaf inni hiriyootadha. Garuu immoo isa biratti si arginaanan fuulli kee anaaf haaraa ta'e. Dhiifama ani san beeku.